bira ciise wannummaa ol biraa gootan maal inni hin caallaa. Namni ol bira ciisee bagaa walumarra ba'a jechuudha. Habibti. Qobbaalinna miisti no. Dhageessi waan siin jedhe. Akkanni wallaahi billaa. Yaa rabbii kiyyaati. Aslii lammaffaadha gaayis bar. Aslii lammaffaa. Rabbi aslii lammaffaa nu baraase. Makkuush manni ilkaanii amma jira. Maal ta'e manni ilkaan? Habibti ilkaan tokko na dhukkubaadha kun asin bilchaadhe of keessaa baasa. Sagalee kiyannaa gaamusa. Ilkaan walii kam jaa ilkaan kam beektaati silaa? Isiinuun beekti ilkaan. Ilkaan qabu nagaa. Abbaan Safiyyaa maal ta'an nagahu haa dhufiisi. Anji Safiyyaan namootamii. Hindi kamu dubbadhu. Jira isaa kana. Eenyu akkas jira. Nama kubanti jalata akkas jedhe. Isii ije malee abbaan Safiyyaa maal ta'e? Waan ofiitu je. Ana jedhe abbaa Safiyyaa maal taatan jedhe. Safiyyaan ta'a ammoo. Intala teessan. Intala argachaa jirra asii waaqidha. Har'a jimmaa miti. Kaalidi. Har'a jimmaan dalaguure. Har'a jumaa biyya teessan jumaa. Mami gubari lubbuu? Wallaa. Wallaahi. Namni suqa jawaa keessa deemee ilaaluu deebi'uudha. Maal ta'e ilkaan si dhukkubu jira? Intala gurguu. Ofirraa baasuu feete? Ilkaan keessa baasuudhaaf gubadhe. Kottu anaa fi ibsaanu sirraa baasna. Maal irraa baafta walirraa baasaa malee. Amma yoo billaa wayii ishee jala kaa'ee amma sirraa darba. Ibsaan sirraa haa baasu. Kootu ka bakka baaftee deebita. Asuma kootu asitti irraa baasaa alachi godhame. Asuma kottu lubbuyyee? La as koyya fogiin teessa yoo iyyanii deemu. Yoo iyyanii. Habiibiti yaa buna dhukkubaa jira akkamitti dhufa kootu ati. Lakki kottu hoottatummaan baay'ee jiru qabadhuuti lubbuu. Utii dabara habiibti hagasitti ati waa bulli qoyii muuqii wayii godhu. La. Sorry, hoottatummaan asti. Asumatti irra sii keenya. Ati dhiisi wanni kun waan horoo ta'uu miti deemaa jira. Anumaaf sitti wal biratti hafa. Dhiisi. Wal jabeeffadha. Dhiisi anumasi wayya makkuu haa dhufu. Kottu rees? As koottu. Anuma takka hin barbaadu ilaa nyaata illee dhugaatii illee hin barbaadu. Ilkaan oobichaa naa baasee deebi'ee haa galu. Isi. Tikifu ama. Maki mul'atu. Eessaan mul'atti gaa'is uffata bultiitiin jirti. Uffata hirribaati. Saarmas deemi. Haati seenaa takkana eegaarti miskiintittiin qoya sagalee qabaa fi dhiimaa ta'e. Bezin maali jirta duba waan ofii. Kushina seenamii amma. Gabbaade? Jamu. Haadhi jimaatan jedhanii isin? Haadhi jimaatan jiru.
إيه جماعة تادي Qofa shaampoo qixaatii lammaffaa bishaan keessa qixaatii sadaffaadha. Haadha faate hadhas ta'ee borus ta'e shaqalaa keeti. Dhaggeeffadhu haadha kaate. Adabbii lama jajjabduu wal faana kan hin dandeenye. Shaqalaa sii ta'uu hin dandeenye. Dhageessee afuraffaa kenna. Dhaggeeffadhu. Qixaatii arfaffaadha. Ka arfaffaa. Asii achi diddama achi as diddama jilba kan kee taasasan. Take my permission to respect my gifter. Please, please. Oh, giftara keessiif giftara malee giftaraan. Yeah, respect my Giftara malee gifter. anaaf giftara. Take my punishment. Don't talk too much. Time is gold. Afaan hin banin. Afaan hin banin. Please. Nyaata qofa akka kennu hin dagatin. Kuma shan katabii kirikin irra kan inni barkattee. Habibi deemi sadii hin situmne shan hin situmne deemi hakkumatti barbaadde. Duuba maa boocha. Maa boocha qoy maa boocha. Eenyu booyaa jira deemi qaxxaamiti. Osoo nama moolchuu nama booyu si malee garkeen osoo nama mohuu kana booyu oduu. Habibi wallahi naa jira dhuleen cakoo. Tulluu koonaa. Kan godha share na gara. Please. Please double tap and the share please. Akka waan nama fakkoorti nama hin qabne zeeroo taa'uu takkatti na ilaalchudha. Alhamdulillah. Bijaartiin namicha kana akkamii mana keessa waliin jiraatti. Yaa obsa Aboota akka gadi beeda wali afaan hin barin. yaa obsa ishii yaa Kana obsa siyaasota. na gule. Na godha. Eenyu giloofsi faayyoo. Maal godharee namni waan qabuun lola. Gilaafsi Afaan hin barin haadhatii dhaggeeffadhu. Ana adabbii teessis sodaatee asirraa miliqu ni miliqa jee tartar jiinaaf isa oguuf wallaala. Okay? Arga biyya hadaraa higgii seera hadaraa higgii. صلاة الجمعة بعد قليل. only double tap screen okay? Yeroo eega deemnaa keessatti diddam. Diddam yaa ibroo hadaraa higgii hadaraa hizbii.